إن الله جنة أمسنا نوع مراكي ستي فانوون أمة مسلمة باينان في تاجر جدمي حاسا ماجر ይህ አሳዛኝ መረጃ ነው። ለሙስሊሞች የጀሃነም ምድር የሆነችው ጎንደር ላይ ጥቅምት 22 በማራኪ ክፍለ ከተማ ገንፎ ቁጭ ከሚገኘው ሳሊሃ መስጂድ ውስጥ ወንድሞቻችን ሰግደው ኢሻአን ሰግደው ሲወጡ በሙስሊም ጠል ማህበረሰብ የወጡ ጽንፈኛ ሙስሊም ጠል የሆኑ ፋኖች አምስት ወንድሞቻችን ታግተው ተወስዶ ነበር። ገረ ብራቲኒ ሞሎቲ ፔሌፊ ሞቱማን ካን አንድሮ ገገሰን ኬሰቲ ገረ ኡመተ ሚሊየነ ተኮ አከዱሜ ቤክ ኡመተ ሚሊየነ ተኮ ቆፈቱን ተይን ገረ ብሪ ትሪሊየነ ተኮ ጡቃለማ ከኢትዮጵያ አንዳብደ ቤክ ብሪን ሱራኮን ቀቡ በረበራን በከቦን ይደንዳ ኡመተ ሰነገሩ ኤሳፊን ሃተው ማለ ሎለሰን ራሂም በረዱ ጀደ አምስት ፔሌፍ ሎለጀል ቀቤችር ያተሰምቷል። እጅግ አሳዛኝ በሆነ ሁኔታ የፈራነው ጦርነት መነሳቱ አይቀሬ መሆኑንም አሳድሪ ደዋ ኬኛስ ቀበኔ ጅር በጋራ የነበረው ጥያቄ ግልጽ እኮ ነው። የሶማሌ ክልል የኦሮሚያ ክልል ይገባኛል ጥያቄ ስለነበረ ወንጀቹ በርባዶ ኑት ጅሬኛ ሶማሊ ኢትዮጵያ ብይጃ አምቱ ዮካ ብየ ኦሮሚያ ከይሰት ጅሬኛ ሶማሊ ሂምቤኑ مرحبا بالجميع كيف حالكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم زرتو نجاجي سني فياتا وندو سلاميدا وندو نجادا وندو بيسيدا إسا يوماتي باي سرا بريدا جرا دوغا رب تشامل ترجمة يا در ربي كيستو أكتوكو namni jaalatamoo kabajamoo jedhamaa jirta taanaan gannazamaa jirta waala mudhaf yeroo kana keessatti namoonni baay'ee wal fuudhaa jiru haa ta'u malee ata malleen fuunee ni rumne ata rakkoo guddaa qabda haa ta'u malee namoonni gurguddaan illee isin dhiistaniitu nu bakka fuuchuu jalqabne irra jedhanii fuudhaa jiru. maaltu sen cenga koy jarri akka aadaa jarritti darban keessatti fuuchuu qabu jarri akka aadaa jara duraaniitiin fuudhaa jiru malee akka senarraa wal dhungattanii maal jettanii fuuldura uummataatti waan hin taane hojjettan jarri waan sana gochuu hin danda'anu aadaa jaraatiin adeemanu dhiisaa malee dubartoonni immoo akka jarri sargii jaallatan waan jedhe gurbaan tokko anaa miti kan jedhe si romaaniye utuu sargiin kun abee maal goona amma ani oofuma nu dhaab ajibutti laatu aggaarotti dhufe nu ajjeese maaluma goonan jedhe achumatti qabaramuun gayyaa argame boodhame aggaarotti siini na ajaa'ibeem garuu dubbiin bara kanaa inni eerume wal isii mana wal harattee sargiitti oh my god maalolina saaturre kan zara kana dhiisaati nu maalolina saaturre bakka akka aadaa jaraatiin fuudhanu malee sin dhiisaasi kan zara kana dubartoonni keenya gara jarri deemaa jiran hin beeknu bakka maakiinisitu maraachuudhaan ansii jira jettu harkaa baatee deemtee keenya kan biraatti heerumtee jirti isin garuu qabuu dadhabaa jirra dhugaa rabbicha haadhaas jirtu boraacha jirtu ibsaa waan barri fide maal dubbatu miti danda'uu dha maakii qashtii kun maalin birciqoo kees bishaan araqeedha anin beeku gaayyee edda yoomiin dhuguu jammare haa maaltiin beeka eddan si arge maaliifan dhuga haa maaltiin beekan jaalala keetiin amma gaafuma waan hin fakkaanne dubbatte yaaraa dhiirri yeroo jaallate waan godhuun beeku bakka waan jaallate sana yoo argachuu dadhabee of ajjeesaayyuu jira bakka kan maraataa jiru kan baay'inaan maraataa jiru ijoollee dhiirota akka ta'e garuu beektus mimmi katamaadhuma keessattuu deemtan dhiira baay'inaan maraate malee durba baay'inaan maraate nagartan kun kan ta'u immoo jaalarraan kan keessi isa tokkodha qabeenyaanis jira jaalarraa kan keessi isa tokkodha garuu immoo ijoolleen durbaa bakka waan isin dhiiratti godhaa jirtan rabbiin sun haa beeku. Aidan balash eji gara baraatiin immoo Filisxeemiin keessatti ijoollee irra fuudhan da'an jirru jedhanii viidiyoo ina erganii jiru maal akka inni ta'e qofa laala
Azadi galeera videochi kun akkuma beekamu ka Israa'el yeroo hunda maal gooti xiyyaaraan jetti waniin Gaza kana boombiidhaan rukutaa ture. Ijoolleen sun immoo kan jarridha kaajala rafanu kan jarri mana keessa rafan kan jarri bakkuma ta'etu rafanu mataa jaraarratuma jettiin xiyyaarri balali'u rafaa jiru jarri sagalee sana dhagaanii rafaa turan. Amma garuu wanti sun gatii irra dhaabbatee jiru jennaan rafiitiin jara qabu dide baqa maal godhaa jiru silkii ofiitiin xiyyaarri sanni deemu sagalee isaa banatanii rafaa jiru jechuudha. Teknooloojiyaa. Teknooloojiyaa. Aan keessa jiru. Aan keessa jiru. Aan waan akkasii keessa jiru. Aan hin jiru aan guddadheera. Jarrimee mi'eerumtanii yookaan immoo mana qabatanii kaatanii naan obboleettiin keessan sabiyyiin gizee mana dhuftu waan isin gootu qofa laala. Waalaikum assalam. ምን ነው አንቺ አንድ ወተት እንኳን ገዝተሻት መቼ እንደዚህ ባዶ እጅሽ ከምትመጪ ወላሂ እውነት ነው ፌስታል ምናምን ያዝ አናም ቢተዱ ኮቱ ጀና ዋት እንኳን አርቃ ባዴ ደሙን በርባዱ ጀዳ ጀርት እሺ ጊዜ ገልቱሙ ሰለቀ ቤት እንቀይር ነው እንዴ ጊዜ ገልቱ ስለ ቆዳባችሁ በርባዳን ጀርቱ አማ እንዴ ወተቱ ታዲያ ምንድን ነው ሁሉ እኮ ለዛው እኔ ሰለቀ ቤት እንቀይር ነው አይ አይደለም እቺን እኮ እንትን ለነሳርኩ ነው ምን ይሄ ራሱ እንትን ስላልሽ ፍቃም ያስለማለት ነው እንጂ ዋላ ቻው ተከሽ ትገይላ መጣልሻ እሺ በቃ እዛ ፌስታል ገዛላት ትቸገራለች አረላላ ምን ገዛላት ትቸገራለች ተንጃንጀቲ ኦሮታ በቃ ዋና ከሲረገኝ ጅራ በቃ ጊዜ ዱፍቱ ቆዳባችሁን ጃለቱ በቃ ቆዳባችሁን ጃለዱ ፈኔኒ አርከዱ ወደ ፍጅት ጊዜ ገልቱ ሞ ፈተኪ ሰናከና ታራቴ ቀን ደምተ ጅርቶ በሪታ ከሲ ቀብዱስ ነሞኒ ትኩ ሞቆይ ማፍ ባለገቱ ቆያስን ዱጋራ ብቻ ማፍ ባለገቱ ማፍ ነመ ቦስስ ቆያስን ልቹን አማዮ ሚቲ ነመ ቦስስ አተኘ ነው ማፍ ነመ ቦስስ ወሬ ጃርቲቲ የማናቲ ትራጋ ጅርተን والله بالله من غاب منغل ياتاتو نتي مني جراني جدي تسنوندا اسي امرات قينسنو جيتي سكماتو نتي مني جراني جمال حسين محمد والله حسين انت غزلو غاب بيجا كده اما تقولون كودا يوني سنتي ننرادر والله ليلا ورمتي اما تشمال كودا جرتو بك ما فورنا رديمتس مال ذاتني كو يماتاسن لكبم يچونا كمكما منتي كسني ني يمما وانت كسيكون وانا ما برم وانم ني منكاته برديمتني كستاتوس ما افكوي بالغت كوياس جري محمدو جر انتنا جر وفي غادو غربچ የሩካነ ከሰተ ሙሐሳን ሳውዲ ከሰተ ደጋጅሩ ባየጀባት ይጅር ኢትዮጵያውያኑ ሳውዲ ውስጥ አንድ ህንዳዊን በጥይት ተኩሰው ገለዋል ተብለው ተጠርጥረው በፖሊስ ቁጥጥር ስር ውለዋል። በገንዘብ ክርክር ምክንያት በተነሳው አለመግባባት በተራራማ አካባቢ ውስጥ በተፈጠረው ግጭት አንድ ተጠርጣሪ በህንድ ዜግነት ባለው ነዋሪ ላይ ተኩስ ይከፍትበታል። በተኩሱ ደግሞ ወደ ህክምና ቢወሰድም ነገር ግን ህይወቱ ሊተርፍ አልቻለም። የጀዳ ፖሊስ ባደረገው ፈጣንና ውጤታማ ምላሽ ተጠርጣሪዎችን በፖሊስ ቁጥጥር ስር ሊያውላቸው ችሏል። ሐሳባችሁን ኮሜንት ላይ ባየነ መዲበካ ወሮታል ትኩትኩ ዋመና ባኒፍ በሩቀም ነው አከም ነምኒ ነው አርሴ አከም namni waan barbaade nu gode waan mana baane sanaaf galma geessisu malee namoota irratti deebine waan akkasii hojjechuun baay'ee jabaata keessattuu Saudi Arabiyaa keessatti nama tokko ajjeestaniin isinis carraaduun keessan baay'ee bal'aadha namni ajjeefame ajjeesaa namni waan ta'e gode akkasi beekaa seerri jira seera qur'aanaa wajjin gatii deemuu jennaan akka seera biyya keenyaa miti seerri biyya keenyaa ajjeestee dubartii tokko waan barbaadde goote ijoollee isa biyyi waan barbaadde goote rakkoon qabu waggaa 20 waggaa 15 waggaa 10 caalaan hidhamtu bakka kana achi garuu moo biyya alaa keessatti wanta akkasii baay'ee jabaata keessattuu Saudi keessatti akka inni jabaatu beektu bakka wanti kun silumaa dogongora guddaadha nama ajjeesuun namti baay'ee jabaata jarri Itoophiyaadhaa deemtan of eeggadhaa bareechaa gara biraatiin immoo yeroo baay'ee kan bo'aa jiru biyya Amaaraa keessatti ummatootni muslimaa baay'inaan akka dhuman beektu masgiidota baay'inaan akka guban dheengaddas sheekiiwwan gurguddaa akka jarri ajjeesaa turan beektu ammas immoo wanti sanarraan dhaabbanne ammas namoota gurguddaa baay'ee ajjeesanii jiru kan jarri ajjeesan immoo namoota hidhatan osoo hin ta'in namoota masgiida keessaa galaa jiran namoota harka duwwaa gara manaatti deebi'aa jiranii ajjeesaa jiru ይህ አሳዛኝ መረጃ ነው። ለሙስሊሞች የጀሃነም ምድር የሆነችው ጎንደር ላይ ጥቅምት 22 በማራኪ ክፍለ ከተማ ገንፎ ቁጭ ከሚገኘው ሳሊሃ መስጂድ ውስጥ ወንድሞቻችን ሰግደው ኢሻአን ሰግደው ሲወጡ በሙስሊም ጠል ማህበረሰብ የወጡ ጽንፈኛ ሙስሊም ጠል የሆኑ ፋኖች 5 ወንድሞቻችን ታግተው ተወስዶ ነበር። ከታገቱት መካከል ሳሊህ የሚባል ወንድማችንን ረሽነው ወንዝ ውስጥ ጥለውት
የቀብር ስነ ስርዓቱ ተፈጽሟል። ሌላ 4 ሙስሊም ወንድሞቻችን የት እንደደረሱ አልታወቀም። እያልኳቸው ያለሁት በኢትዮጵያ ውስጥ ሙስሊሞች እንደ ሰው ወይንም ደግሞ እንደ ዜጋ የማይቆጠሩባቸው አካባቢዎች ትግራይ፣ አክሱም፣ ጎጃም፣ ጎንደር፣ ወሎ ደግሞ በአንጻሩ ወደ ላሊበላ አካባቢ እነኚህ አካባቢ ላይ ሙስሊሞች ከጊዜ ወደ ጊዜ እየጠፉ ይገኛሉ። ከጊዜ ወደ ጊዜ በአደባባይ እየተገደሉ ግማሾቹ እየተፈናቀሉ ይገኛሉ። ይህም ሙስሊም ጠል ከሆኑ ማህበረሰብ የሚወጡ አገሪቷን ከሙስሊሞች እናጸዳታለን ብለው ሆን ብለው የታጠቁ ኃይሎች ከጊዜ ወደ ጊዜ ሙስሊሞችን እያጠፉ ይገኛሉ ማለት ነው። ለዚህም መድኃኒቱ ከጊዜ ወደ ጊዜ የሰላም ጥሪ ማቅረብና ተውን ማለት ሳይሆን ሙስሊሙ ወደ አንድነት መጥቶ ከመንግስት ጎን በመሆን ጥምር ጦር መስርቶ እነዛን አካባቢዎች ልክ ማስገባት አለበት። ከሆነ ማህበረሰብ የሆኑ ኃይሎች ታጥቀው ሲወጡ ማህበረሰቡን ይመስላሉ። ከዚህ አንፃር ግማሹን በማፈናቀል ግማሹን በመረሸን ከጊዜ ወደ ጊዜ ሙስሊምን እያጸዱ ይገኛሉ። ስለዚህ ብቸኛ አማራጩ ከመንግስት ጎን በመሆን ጥምር ጦር ተመስርቶ እነዚህን አካባቢዎች በመቆጣጠር ልክ ልናስገባ ግድ ይለናል። ጀሮኒ ፋኖ ጀደመን ኩን ሞቱማ ጊዜ ደደበኑ ገረው መታት ገረገለኒ ኪሰቱ ጀረሙ ጅበኑ ጀሮተ ሙስሊማ ከነ ለፈራ ጠረጋ ጅሩ አተው መለ ጀርኩን ሞተሰና በከቡ ጀቹቱን ደይን ጀሮኒ አከከነ ጉዳ ጅረን ሙጽንፈኛ ጀረጀደመኒ ኪሳ ዋመማል ጅረኑ ከሞቱማ ጊዜ ደደበኑ ፖለቲካ ዳን ጊዜ ደደበኑ ገረው መታት ገረገለኒ ሞቶተ ሙስሊማ ቢየሰነ ኪሳ ከጀረፊጣ ጅረን ሁንዲ ኬኛ ዩቤ አተው መለ ጀሮተ ከናፍ ሰገሌ ተውፊቅ ገረብራቲን ሞበላን ጉዳን ተኩ ገረው መተ ኢትዮጵያቲ ፋጅር አሰበር መረጃ ተሰምቷል። እጅግ አሳዛኝ በሆነ ሁኔታ የፈራነው ጦርነት መነሳቱ አይቀሬ መሆኑንም እየተመለከትን እንገኛለን። የህወሓት ቡድን በዛሬው ዕለትም የአፋር ክልል ወሰንን ተሻግሮ በመግባትም 6 መንደሮችን በጉልበት ተቆጣጥሯል ሲልም የአፋር ክልል መንግስት ይህንን ቃል ተጠቅሞ መግለጫን አውጥቷል። የህወሓት ቡድን ሲል የጠራው የአፋር ክልል መንግስት ታዲያ ምሽቱን በወጣው መግለጫ ላይ የህወሓት ከድርጊቱ በአስቸኳይ ካልተቆጠበ ራሱን ከውጫዊ ጥቃት የመከላከል ኃላፊነቱንም እንደሚወጣ ማስጠንቀቁንም ተመልክተናል። ጉዳይ ላይ ታዲያ የቀድሞ የህወሓት ከፍተኛ አመራር የነበሩት አሁን ላይ በምስራቅ አፍሪካ ጉዳዮች አማካሪ ሆነው ጠቅላይ ሚኒስትሩን እያማከሩ የሚገኙት ጌታቸው ረዳ ለዚህ ሁሉ ቀውስ ተጠያቂውም ታዲያ ጀነራል ፍስሐ ማንጁስ እና ዮሐንስ መዲድ መሆናቸውንም እንደምትመለከቱትም በትግርኛ ቋንቋ ከደቂቃዎች በፊት ባጋሩት መልእክት ላይ ገልጸዋል። ይህ እጅግ በጣም የሚያሳዝን ነው። እናንተም እስከዛ ሀሳባችሁን ስጡበትም ተጨማሪ ነገሮችን ተከታትዬ ወደ እናንተ አደርሳለሁ። ትናንት ከምሽቱ 4 ሰዓት ገደማ መንግስታችን ምንም አይነት የውጊያ ጥርጣሬ ስላልነበረው 2 የካርጎ ኤርክራፍት ሙሉ አዲሱን የተለወጠውን ገንዘብ ወደ መቀሌ ልከን የተቀየረውን አሮጌ ለማምጣት ከምሽቱ 4 ሰዓት እስከ 4 ሰዓት ተኩል 2 የኢትዮጵያ አየር መንገድ አውሮፕላኖች መቀሌ ይገኙ ነበር። ምንም አይነት የጦርነት ድባብ ያለ እንኳ ቢሆንም በገዛ ሰራዊቱ ላይ ይህን መሰል ጥቃት ይሰነዝራል የሚል የእብደት እሳቤ አቶ መሌሎ ሊካ ቢየከኝራ ዋኒ ነፍኔ ፈቃታ መስሎ ለከም ብራጀል ቀቡዳፊ ኡመተ ሚሊዮን ተኮ ለከን ዱሜ ከናን ድሮ ቤክቱ ኡመተ ሰነ ቆፈቱን ተንገ ገረብሪ ትሪሊየን ተኮ ጡቃላ ማቀበኛ ጉርጉዳን በደን ይጅሩ አቶ መሌ አመስ ዋንሰን ራከን እንዴብኔ ዋሃት አመስ ገረሉ ሊሻት ይገላጅራ ቢየከኝራ ቢን ነገኑ ፈጎድ ነሞኒ ተኮ ተኮ ቦቲዮ ፈተኒ ከተማ ከሰበውኒ ሶዳቱ ቃልች ከኛ ገሩ ቦቲዮ ፈተኒ ዱባይ እንደማን ይጅሩ ዱባይ ነው ሮታ ዱባይ ጀቹን ዱባይ እንደማን ይጅሩ ታቆጋይ ያራብኑና ታች ኦልባው ያሬ ኦልባ ናማቶዳቲ ታው ኦልባ ዞራዝናቲ ኦልባ ቦቲ ማሊም ቆራዙ ይተን ታው ኦልባው ያሬ ልሞኮ ኦልባ ኩንጋላ ቡቱኬ ኮቲ የራብ Galgeetiin keenya gara dudduuba san Tapachaatiin beektuuti soddomaati gara gadii kan ምንም ሳይኖር
mishalala oti namni saino edino mishalala nigar bado jinsi bonti ormiya bala boti bado jinsi bonti ormiya bala boti sima Pamoti ofi kachia bala boti sima rababna barabaso Yualala yabadaso barabaso Garuu wanti kun namoota baay'eedhaaf hin taane namoonni baay'een waan kana irratti aaranii dubbataa jiru. Keessattuu uummata Jimmaa bakka hin bu'u namichi kun uummanni Jimmaa akka kana godhu yeroo kana keessatti namoonni gurguddaan akka kana gochuu dhiisaniiru jedhanii uummatonni baay'een haasaa jiru. Wanti kun dogongora guddaadha namni bukkeen jiru moo gisee isaan akkas godhanu jedhee uummanni baay'een itti haasaa jira. Mee haasaa jiraa keessaa isa tokko. Itaaloo pilaanii keenyas inni kun loo pilaanii sana nama fudhatee deemu jedhan yaa Rabbi nagaadhaan achiin nu gahe. Furtuu kee amma ciisaa loo pilaanii gahe. Mushurraan bareedde jennaan ija babaafte jedha Oromoota akkasitti mammaa jechuudha. Fakkeenyaaf kireektariyal fudhattee abbaatee maanguddoota baadiyyaa keessa jiran fakkaatanii diraamaa garaagaraa hojjechuudha. Akkaatichi kanaan abbaate gaafa abbaatu jechuudha. Garuu uummanni baadiyyaa keessa jiran hin fakkaatan. Uummata baadiyyaa keessa jiru jechuudha kun numatti irraa dhalate kan biraa miti. Kanyaa balaa naqaa dangattee haaluu naachuu baziin isaati. Namni kana fakkaatu hin jiru jechuudha. Tagmammaatee eerpoortii keessa boottee harkiftaa baala. Basta macarrashaa indiiwune taganyee yaariin dabbara. Bakka al tokko fakkaadhaa hojjedha uummata baadiyyaas fakkaattee hojjetaa jirtu kun uummanni baadiyyaa bakka simbu yeroo kanatti kana fakkaatu uummanni keenya. Allabaabasaachon bittaay annagaagaraachon bittaay saddeetti yaalu naachoo siin wama sii walti dhufan hin qaban jechuudha. Akkas ta'e yaa rasuuluu nabbii yaa maalu shirkiidha kun hin da'uun jechuudha. An bakka si caba cabillaachuu dimmeettanii margeessa dibbuluqqeedhaan olina. Kanaafiyyuu fakkeessuun bareedduudha al tokko ofitti deebi'anii of fakkaatanii deemuun gaariidha. Uummanni iddoo biraa fakkeenyaa fi namoonni biraa garaagaraa bakka aadaan godina Jimmaa keessa jiru dhibba kana fakkaata jedhee fudhachuu danda'a. Never kanan fakkaatu aadaan Jimmaa keessa jiru dhibba kanan fakkaatu. Iddoo itti boottii al tokko farda waraabdee minaam jettu iddoo tokko hin fakkaatan. Iddoo tokkotti keessa baate ati immoo keessa darbitee bara jaanooyin isa Haile Sillaasee yeroo duraanii dubbatamu wayii nutti fidde malee uummanni baadiyyaa keessa jiru yeroo kanatti kanan fakkaatan. Abbaatochaችን bakka kanatti ጭራሽ kanan fakkaatan wallahi. Aymasluum ጭራሹን attigmaamaa. Haa ta'u malee waan kana namoota tokko qofatu hin ta'in haalimoonni gurguddaanis aaranii dubbataa jiru. Jadi lafaa salaamu alaikum. Dheeratu lafa sii qabu. Salaamu alaikum jettee malee ni siirra kubaasee qabu. Kun warra qishinaati. Arraagadatee suni nasaamirra warra kana ni ashoftu kun. Waan akkasii maarge funaannachuu jettee kursiidhaa fi kursii jettee maraatarti. Kursii rabbi sii jala hadha'ume. Aamin jalaa. Kursii rabbi sii jala hadha'u. Uummatonni baay'een gocha isaanii kana irratti aaranii waan baay'ee dubbataa jiru. Haa ta'u malee gochi isaanii kun iddoo tokkottis dogongora qaba. Iddoo tokkottis sirriin kan jiru jiraachuun ni mala. Haa ta'u malee kan uummanni baay'een immoo aaree waan kana irratti dubbataa jira. Gara biraatiin immoo pireezidaantiin Dirreedawaa yeroo kana keessatti deebii kennanii jiru. የነበረውን ጥያቄ ግልጽ እኮ ነው አይደል? የሶማሌ ክልል የኦሮሚያ ክልል ይገባኛል ጥያቄ ስለነበረ ነው በቃ እዛ ሁሉም በጋራ 5 ዓመት በጋራ እየተፈራረቁ ያስተዳድሩ ተብሎ በሰላም እየኖር ነው። አሁን በነበረው ታሪክ ወደ ኋላ ተመልሰን ምንም በማያውቁ ኃጢአት ልጆች እንዲጋደሉ አንፈልግም። ድሬዳዋ ስቲል አሁን ፌደራል ናት፣ ነገም ፌደራል ናት። የመጨረሻ ውሳኔ የሚመጣ ጥያቄም ካለ በህዝቧ የሚወሰነው ጥያቄ ነው። haa ta'u malee waan kana isaan akka uummanni waliin nyaanidhaaf haasaa kana haasaa jiru. Lafti sun akka inni kan Oromiyaa ta'e hundinuu ni beeku. Garuu immoo namoonni baay'een waan kana irratti aaranii deebii kennaa jiru. Uummanni Somaalee warreen afaan kana dhageessanis kan dhageenyes waliif ibsaa waliif dabarsaa wanni jechuu barbaadu nuti jireenya Somaalii Itoophiyaa biyya jedhamtu yookaan biyya Oromiyaa keessatti jireenya Somaalii hin beeknu nuti. Nu wajji jiraachuu mirga qabdan obboleeyyanii wajji salaanna bakka takka wajji salaanna isin islaamoyne malee maqaaf islaama malee isin kaafira hattuudha gantuudha kijibduudha warruma halkan deemee waa hatee cabsee miskiina ajjeesu malee Soomaalii nama taatee akka namaatti nama dura gatteessee waraana dura gatteessee nama wanni gootes takka agarreen beenu lammeessaa
wanni isin hin jennu isin warri Somaalee guutuun isaanii deemaatii biyya teessan jaarradha. Biyya teessan gosaan wal fixxanii tokko tokko wal qaqqaltanii wajji jiraachuu dadhabdanii amma Itoophiyaadhaaf iyyuun keessan kun bu'aa takkallee naman garsiisu kaartoonuma kana waliin dhawan yookaan qorqorroo waliin dhawan yoo taate malee iyyansi keessan bu'aa takkallee qabu iyyuudhaaf biitii isinii kan namtu hin jirtu. Dachiin isin irra jirtan nuti ummanni Oromoodha hin himannu malee wanni amma Somaalee fi hin jettuu fi dachiin siidhaa guutuu walinuu teenya. Akkatti teenyaa nuti namninis keenya dachiin sanilleen teenya beena. Garuu hin dubbannu. Maaliif hin dubbanne? Mirga namaa dhiibuun feenu ummanni kun ummata keenya yeroo dheeraa dura gargar baane fuuldura walitti deebuun hin oolamuu jennee isin kabanyee isin dhiifne. Yoo san hin goone ummata ifiifuu wajji jiraachuu hin dandeenye ka obboleessa ajjeesu. Guyyaa tokkotti xuluggoonee biyya teenya keessaa isin baasuu dandeenya. Garuu immoo biitimmaa Itoophiyaa ifiin jettu tuni heeraa fi seera namaa ka beelladaa kawaa hundaa qabdi. Kanaaf jecha nuti biyya tana keessa jirra. Heera kanaatu nu dhoorka. Waa takkallee isin godhu. Isin akkana fakkaatutti sodaa fakkaatti. Oromoon nu sodaattee isin seetan. Oromoon heera sodaatte malee isin hin sodaattu. Warri amma dirree dhawaa keessaa akkuma dhagaa turtanii waan baay'eetu haasa'amaa jira ammas afaan keessa qabataa jiru jarraan qaban kunis haa ta'u malee uummattoota kana akka jarri waliin nyaanniidhaaf godhaa jiru saanas jettanii kanas direeda waan akkanni kan Oromiyaa ta'e beekamaadha kuni sagantaa har'aaf qabannee kanuma fakkaata sagantaa biraatti ammoo walitti deebinutti mimisi kana fudhaa.